mucaa kiyya dhokadhu mucaa kiyya dhokadhu shanii jedhanii si barbaadaa jiranii na jalaa si ajjeessanii yeroo beeqa dhufanii si dhaban dhokadhu si tokkochaatu na hafee kana sooru si na jalaa balleessuu barbaadanii dhokadhu mucaa kiyyaan ol deebi'ee rafa akka waan nama agarree gadi madadhee rafa tokkocha qabu na harkaa balleessuu barbaadan shanii jedhanii na harkaa ajjeessuu barbaadan yaa rabbi ilma kiyya naa baasi yaa rabbi ilma kiyya naa baasi tokkocha qabu seenaa mana sakattaa komaandar namuu mana jiru irra deebi ilaal namuu mana jiru jetta keessa ol seen ilaal kun hin jirti gaseen waraqata sanii gada darbe ol seen gurbacha barbaanna jaartii miti jaartii yoo gurbacha dhamne jaartii funa ol seen laala yoo gurbaan amnas jaartii funa waraqaa harcaase banne waraqaa gad dokatteerti morma qabii gaddarbisi gaddarbi yoo mucaa dhabne isima dabarsina hindeebi qabbi ol ka'i maal lafa dhooytaa miti oduu eessa goote gurbaa shanee bakka goote nuhi maal barbaaddan isinarraa gurbacha eessa goote nuhi hin agarre gurbaa himi lafa sirigaa him dhoqqee kanaa walis silaaka hin tamanintu gurbaa shan eessa goote sin jedhe dubbattu maal taate namitti hin agarre waan takka quban qabu hin agarre mucaa yoo akkasii lafatumaa barbaada deema dhaabatina barbaada gurbaa darajatumaa barbaada sirriitti barbaada maa dhaabattan dadhaya lafa jala awwaalteerti yaa rabbi haadha koo dararaa jiran maaloo yaa rabbi haadha koo waan ofii kooti dhokadhe hin tamanin tati qona miti gurbacha fidda yoo diddemu sin morma sirraa murra sin ajjeefna yoo fiduu baattee sin dhiibnu mala kanaan ibiddaan gubna guba mana shanii kana boombii mara si awwaalanii jiran guba wayyoo mana haadhatoo gubaa jiran wayyoo haadhatoo dararuu jiran maaluwaan garan dhabe haadhatoo mana gubaa ibiddatti naqaa mana ibiddatti naqaa itti naqaa ibidda mana guba dhaabatanii dafa ibiddatti naqaa guba as keessa boombii mana gubinaa hawaasni yaa'e mana gubinaa mana gubdan shanee wayitiin jiru nurraa deema biltiginna kun baanu darar wayyoo mana haadha koo gubu jiran haadha koo dararu jiran an dhokadhee as ta'a anuma haa qaban malee dararaa haadha kooti ilaaluu danda'u ummata deebisa deebi'a yookaan rasaa sifina mana gubinaa lakkaa mana gubinaa shanee wayitas hin jirtu shanee barbaadettanii mana gubinaa hin gubinaa mana hin dararinaa dhiisaa kota dhiisaa waan fidan ibiddi qabatee jira amma dhaamsuun danda'anii dhiisaa haadha tiyya hin dararina kunooti gurbaan jaartiin dhoysite ol bahe haadha tiyya maal garrittan mana haadha tiyyaa uumamaa gubdan maal barbaadda ana barbaaddaniini ana waan feetan godha haadha tiyya gadhiisa dhuftee jagnich an bahee jira ana waan feetan godha haadha tiyya gadhiisa mana gubina haadha tiyya dararina haadha tiyya rakkisina shanee naan jettanii na barbaadanii waan feetan godha maal okatte jalqaba si barbaanna nu haadha tiyya maal irraa goona haadha tiyya illee dhiifnamu haadha tiyya illee naa kijibdi duraan kijibduu shanee dhoysiteetiin kijibdi mana isin shanee keessa dhoysitu waan ibiddaan gubne amma maal gootarre amma haadha tiyya illee dhiibdu haadha dhiisaa kaa maal goota mucaa argitanii miiree haadha dhiisaadhaan dararina laa haatillee rasaa san dhaamtee ajjeefamuu qabdi haatillee wayyoo mana warraa guban way haadha maal go amma sin dhiibnu maal kijibda maal okkata dura haadha tiyya illee haadha tiyya ajjeesina haadha tiyya ayyoo tiyya mucaa kiyyaan nagaatti haadha tiyya ajjeesan haadha tiyya angaruu waraana mootummaati poolisiidha dararaa akkana ilma oromoo irratti deemte arguu dadhabee jira obsuu hin dandeenye yoo amma immoo harkaa bade anallee akkana haadha tiyya ajjeesan nallee na ajjeesan garuu an oppiidiyoodha waraana oppiidiyooti oromoo akkana miidhamtu kana laalee gara dadhabee jira xalayaa ati duraan barreessite mucaa ofiitiif mucaa kiyya umrii dheertuu siif hawwettee andaraa ilmaa oromoo laaluu dadhabe amma waraana kana keessa gatee bayuun qaba waggaa 100 jiraadhu maaloo dheebodhaan shanee illee ta'e haqa ilmaan oromoo falmadhe malee maalan balleesse maaloo dheebodhe mana nurraa gubdan haadha koon irraa ajjeeftan
Hagalarra maal barbaadan? Maaloo ganna hiikaa? Aan dheebodhe dheebuun na gajeette. Shanii akkanuma daraga duraan. Yaa rabbii ko maaloo aan dheebodhe harki na dhukkube maaloo wayyo maaloo daragaa naa gadhiisa maaloo aan dheebodhe roobummaan kun afaan na buulata yaa rabbi haadha too ajjeesan mana koonarraa gubani shiishaa kee lafa raarsinaa latiyya mootummaa kana yoon dalagineen ni dararan maal taate yoyita gaara galtu sani yoyita maqaa shanii moggaafattee gaara galtu san maafi akkanatti hin ta'in akka kun sirra gamu beetu waan shanii taatuuf akkanatti dararan dhaabbadhu bilchiqinnaa bira deeggare bilchiqinnaa waliin dhaabbadhu amanamaa ta'e ilmaan oromoo ajjeese mana irraa gube yookaan akkasii wajjiin ture abdii koomeediiti. Mootummaa bilchiqinnaatiin waan fiilmii kanaan wal fakkaatutu nutti raawwatamaa jira. Haadhatu ajjeefamaa jira, manatu gubamaa jira, ilmoo buqqifamaa jira. Waan takka kanaa oli malee kanaa gadii kan raawwatamaa jiru. Akkasii wajjiin ture abdii koomeediiti. Rabbi nu haa bilisoomsu, galanni keenya bilisummaa ta'u. Mootummaan abbaa irree nu kufa, Oromoonni mooya. Horaa bulaa.